سنين harka fuune daawwattootaa fi dhaggeeffattoota toora chaanaal yuutuubii Ardii Miidiyaa Neetwoorkii warri haarawaa gara toora keenyaatti dhuftan Ardii Miidiyaa Neetwoorkii sabiskiraayib sheer laayik gochuudhaan maatii taasiniin jenna. Hooggantoonni waraanaa Suudaan ulaagaa tokko malee dhukaasa dhaabuuf walii galan. Walakkaan uummata Gaazaa beelaaf saaxilameera. UN uummanni Gaazaa keessa jiraatan walakkaa isaanii beelaaf saaxilamanii jiraachuu qondaalli olaanaan UN akeekkachiise. Tarkiin ilma pirezidaantii Somaaliyaa nama Dogdoqqee oofuun rukutee ajjeese irratti ajaja hidhaa idil-addunyaa baaftee. Tarkiin ilma pirezidaantii Somaaliyaa kana kan baafteef sababni dogongora motorsaayikilii konkolaataadhaan rukutee ajjeese jettu irratti ajaja hidhaa idil-addunyaa baafte. Amma oduu bal'inaan daawwattoota keenya Ardii Miidiyaa Neetwoorkii irraa kan qabanne isin biraan geenya. Geggeessitoonni waraanaa Suudaan lamaan Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaanii fi hoogganaan humna dafee dhaqqabaa Suudaan Jeneraal Hamdaan Dagaaloo haal duree tokko malee waliigaltee dhukaasa dhaabuu hojiirra oolchuuf waliigaluu IGAD hime. Jibuutitti koraa geggeessaa kan jiruu fi xiyyeeffannoo guddaa waraana Suudaan irratti kan godhate IGAD dilbata kaleessa hooggantootni waraanaa lameen waliigaluu beeksise. Hoogganaan humna waraanaa Suudaan Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaanii erga eebila darbee hoogganaa humna dafee dhaqqabaa Suudaan RSF jedhamu kan tahan Jeneraal Hamdaan Dagaaloo waliin wal dhabuun wal waraanaa turan. Manni maree ce'umsaa Suudaan yeroo hundaa'u Jeneraal Abdul Fattaan hoogganaa morkataan isaanii amma Jeneraal Hamdaan Dagaaloo ammoo itti aanaa isaanii ta'uun muudamanii ture. Jeneraal Abdul Fattah al-Burhaan qaamaan argamuu walgahii IGAD irratti hirmaataniiru. Jeneraal Hamdaan qaamaan argamuu baatanis geggeessitoonni miseensota IGAD Jeneraal Hamdaan waliin bilbilaan mari'achuu ibsa IGAD baase ni hima. Geggeessitootni lameenuu dhukaasa dhaabuu qaamaan fuula fuulatti akka mari'atan walii galameera. IGAD waraana lubbuu namoota kumaatamaan galaafachaa jiru kana marii siyaasaa xumura itti gochuuf akka hojjetu hime. Hooggantoonni lameen kun waliigaluun kan dhagahame Ameerikaan gareen lameenuu yakka waraanaa raawwatanii jettee guyyoota muraasaan booda. Ameerikaan humni dafee dhaqqabaa fi hidhattoonni isaan waliin hidhata qaban yakka sanyii dhala namaa balleessuu raawwateera jette. Uummatni miiliyoonaan lakkaa'amu sababa waraana kanaan qe'ee isaanii dhiisuun gara biyyoota ollaa fi naannolee birootti baqataniiru. Geggeessitoonni lameen fuula fuulatti wal arganii mari'achuun waan barbaadamu ta'us ammas hojiirra oolfaman isaaf fuulduratti kan ilaalamu tahan. Humni waraanaa Suudaan United Arab Emirates meeshaa waraanaa garee RSF fi kan kenneeti jechuun himataa ture. United Arab Emirates garuu himata kana ni haalte. Kana dura geggeessitootni lameen waliigaltee dhukaasa dhaabuu irraa gahanis irra deddeebiin hin milkoofne hafe. Gama biraan haleellaa konkolaattota deeggarsa namoomaa dhaqqabsiisan irratti raawwateen namootni lama du'uun
ammoo madaa'uu waldaan fannoo diimaa idil addunyaa hime. Waldaan fannoo diimaa idil addunyaa haleellaa kaartuumitti tahe jedhamee konkolaattota deeggarsa namoomaa dhaqqabsiisaa turan irratti raawwateen guddoo himeera. Dhiifama gadduu himeera. Haleellaan kun geggeessitoonni waraanaa lameen dhukaasa dhaabuu fi fuula fuulatti mari'achuuf walii galuu isaanii ibsamee sa'aatii muraasa booda raawwate. Oduu gama biraatiin Tarkiin ilma pirezidaantii Somaaliyaa kan konkolaachisaa doqdoqqee yookaan motorsaayikilii konkolaataadhaan rukutee ajjeese jettu irratti ajaja hidhaa idil addunyaa baafte. Konkolaachisaan doqdoqqee kun balaa kun erga irra ga'ee guyyaa 6 booda lubbuun isaa darbe. Gabaasni poolisii akka agarsiisutti ilmi pirezidaantichaa Mohammed Hassan Sheikh Mohammed Tarkii magaalaa Istaanbul keessatti konkolaachisaa doqdoqqee waliin walitti bu'ee balaan kun mudate. Gabaasni poolisii kun walitti bu'iinsi kun kan mudate guyyaa saafaa akka ta'ee fi Mohammed konkolaataa kan waajjira konsilaa Somaaliyaa magaalaa Istaanbul jiru yeroo sanatti oofaa akka ture ibseera. Tarkiin ilma pirezidaantichaa irratti uggura imalaa keessus qondaaltonni garuu namni kun dursee biyyattii keessaa ba'eera jedhanii amanu. Kantiibaan magaalaa Istaanbul Ikram Imamoglu viidiyoo CCTV balaa guyyoota 10 dura mudate fuula X yookaan Twitter kan ture isaan irratti qoodaniiru. Viidiyoon kun wayita konkolaataan tokko bakka namoonni fi konkolaattonni itti baay'atanitti doqdoqqee sana dugda duubaan rukutuu agarsiisa. Konkolaachisaan doqdoqqee Yunus Imirii Gooker jedhamu nama umrii ganna 38 fi abbaa ijoollee 2 yoo ta'u balaa kanaan booda gara hospitaalaatti erga geeffame guyyaa 6 booda garuu miidhaa irra ga'een lubbuun isaa darbe. Abukaatoon konkolaachisaa du'e kana miidiyaa Tarkiitti akka himetti ilmi pirezidaantichaa kan gadhiifameef gabaas poolisii jalqaba konkolaachisaan doqdoqqee kan yakkamaa ta'uu isaa waan mirkaneesseef. Garuu viidiyoowwan balaa kana agarsiisan erga qoratamanii booda haalli jiru adda ta'utu himama. Ilmi pirezidaantii Somaaliyaa Hassan Sheikh Mohammed kan ta'e Mohammed hanga ammaatti dhimma kana irratti yaada hin kennine. Ajajni hidhaa idil addunyaa kun torban xumurame kana keessa nyaata darbee abbootii alangaa Tarkiitiin ba'e. Ajajni hidhaa kun kan hafee poolisii mana ilma pirezidaantichaa dhaqee torban tokkoof akka hin deebine erga baramee booda ta'uu AFP miidiyaalee biyya keessaa waabeeffachuun gabaaseera. Hariiroon dippiloomaasii Tarkii fi Somaaliyaa waggoota 10 darban keessatti cimee jira. Tarkiin investimentii bu'uuraalee misoomaa, leenjii waraanaa fi gargaarsa namoomaatiin Somaaliyaatti deeggaraa jirti. Dhaggeeffattootaa fi daawwattoota Ardii Miidiyaa Neetwoorkii oduun keenya har'aaf qabanne kanuma. Waan nu dhaggeeffattaniif daawwattaniif galatooma.